Maqaa isaatiin jalqabaa jechuudha. Rahmaan jechuudha. Rahmaan ka rahmanni isaa waa takka nan qade. Rahmatii, inna rahmatii wasi'at kulla shay jechuudha. Wama cufa nan qannee rahmanni kiyya kaafirallee jechuudha. Kulla shay gizee jiru ibliisilleen anilleen keessaan jiraa jee shay irraa tokko. Akkas jechuudha. Arrahmaan jaaniin rahmaanu duniyaa warahiimul aakiraa maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Halataa alal insaan dhugatti dhufee jira. Alal insaani ilma namaarra dhufee jira yaa. Hiinun min addahri zamanni min addahri dheeraan tokko ilma namaarra dhufee jira yaa. Lam yakun shay'an mazkuuraa hin tahin ilmi namaa kun shay'an mazkuuraa waan tokko ka dubbatamu hin tahin zabana dhabamaa ture. Zamana hin jirre tokkootu ilma namaa kanarra dhufee jira. Haya. Zamana shay'an mazkuuraa waan tokko ka dubbatamu hin tahin zamana akkanaa ilma namaarra dabreeya. Zamana hin jirre zamana inni dhabamaa tokko zamana kanaa ilma namaarra dabree jiraaya. Zamana kanaa ilma namaarra dhufee jiraaya. Jechuun ajiib wallaahi waan ajaa'ibaati. Hal ataa dhugatti dabree jira. Alal insaani ilma namaarra dabree jira. Hiinun min addahri zamanni tokko min addahri dheeraan tokko dabree jira ilma namaarra. Lam yakun shay'an madhkuuraa waan tokko ka dubbatamu hin tahin. Zamana inni jireenya hin qabne. Zamana ilmi namaa kun dhabamaa tureetu ilma namaarra dabreeya. Zamana ilmi namaa kun hin beekamne. Zamana ilmi namaa kun dagamaadha hin jirre tokkoon namarra dabreeya. Rabbuma jiraachisuuf deemu qofaaf beeka malee zamana inni hin jiraanne tokkoon namarra dabreeya. Zamana inni dhabamaa tokko. Zamana kanaatu ilma namaarra dabreeya. Kana jechuun bar dachiin tun zamana tokko dabarsite jechuudha. Dachiin tun zamana qullaa jirtu lafa teessu namni irra hin dhufne nama ganaa dhufuuf deemu kana isuma fiduu deemu saniif beeka jechuudha. Zamana kana dabre jechuudha. Rabbi gizee waa si himu. Ilmi namaa osoo hin jirre dura si himu. Gaafa dhabamaadhaa si hima. Akkasuma akkasii miti. Dhufiinsa ilma namaatiin siif hima Rabbi. Dhumiinsa ilma namaatiin si hima jechuudha. Akkasii bara si qaraasaa jiru quraanni bara. Akkasii bara bara nama bara nama bara maal qaruu jirra beektaa amma dhabama ilma namaa zaman ilmi namaa hin turre amata 40. Rabbiin horofa kana tolchee harka isaatiin jahalaa qilwisaa qiw qiw yookaan kanama kanaatu ilmi namaa Aadam uumamee amata 40 qilwisaa okkotee sagalee qabdu san kanuma dhaabbatu amata 40 haroo ittiin afuufin namaa miti dhabama moo dhabama miti zamana kanaan namarra dabre jechuudha zamana ilmi namaa jireenya hin qabne kanaa dabree ilma namaarra zamana inni dhabamaadhaa jechuudha zamana inni jireenya hin qabne illeen dachiin tuni namarraa qullaa turte jechuudha Dachiin tun namarraa qullaa turte jechuudha. Deebi'eeti dhufiinsa ilma namaa hima Rabbiin ammas akkatti dhufe hima. Deebi'eeti dhumiinsa namaa si hima Rabbiin. Akkasii miti. Yuunivarsiitiin tokko akkana sin qaraasisu. Kolleejjiin fedhe akkana sin qaraasu. Mee dubbii tana numa laali mee ati. Hal ataa dhugatti dabree jira yoo dhufee jira. Alal insaani ilma namaarra dhufee jira. Hiinun zamanni tokko min addahri dheeraan tokko ilma namaarra dabree jira yaa. Lam yakun shay'an hin tahin ilmi namaa kun shay'an waan tokko madhkuuran ka dubbatamu hin tahin waan tokko ka dubbatamu ka maqaan qabne maqaan qabne zamana akkanaatu dabreyaa zamana nama jettee dubbachuu hin dandeenye. Wani dhaabbatu maal? Qiligusaa Rabbiin tolche. Harka isaatiin tolche haruu hin qabne kana qalafaa dhaabbatu jechuudha. Maqaa qaba? Hin qabu jechuudha. Jireenya qaba? Hin qabu jechuudha. Zamana namni hin jirreetu ilma namaarra dabreeya. Zamana namni kun dagatamaadha, wallaalamaadha, jireenya hin qabne tokko ilma namaarra dabree jechuudha. Innaa khalaqna al-insaana amma kuna dhufiinsa namaa himuu deema. Dhabama namaa himee hima. Eqa zamana namni hin jirre tokkootu namarra dabree hin jenne. Akkasiimi amma maal himuu deema? Dhufiinsa namaa himuu deema amma. Dachiin tun namarraa qullaa turte. Akkasii akkasii miti. Deemeeti maal himuu deema amma? Dhufiinsa namaa himuu deema ammaas. Laal gaa dubbii mataa qabi laal mataa qabi. Innaa khalaqna al-insaana nuti ilma namaa ni uumne yaa. Oono laal. Ni uumne. Min nutfatin xaphii bishaaniitirraa uumne yaa. Xabii bishaanii darree bishaan darree san xabii sanirraa uume. Amshaajin makamaa kan ta'e bishaan sun bishaan dhalaatti makamaa kan ta'e yoo khillee dhalaadhatti makamaa kan ta'e khillee bishaan dhiiraa san Khillee dhalaatti buweydatul unsaa jedhaniin khillee dhalaadhaa khillee sanitti makamaa kan ta'e khillee dhalaa saniin bishaan ja'a bar rabbi khillee dhalaadhaa saniin bishaan ja'a min nuxfatiin xabii bishaaniirraa uumne ilma namaa kana amshaajin makamaa kan ta'e xabiin kun xabiin bishaanii kun khillee dhalaadhatti ka makamaa ta'e buweydatal unsaa khillee dhalaa yoo bishaan dhalaadhaa khillee dhalaa sanitti ka makamaa ta'e bishaan dhiiraa kun kanarraa uumneeya Bishaan dhiiraa xabiin kunii fi buweydatal unsaa khilleen dhalaa san hogguu wali dhufte maal taate? Aruuza wali seenan jara lamaan kun aruuza wali seenan jechuudha. Bishaan kanaa fi buweydatal unsaa khillee dhalaa san afaan zamanaatiin khillee dhalaa jaaniin garuu immoo bishaan dhalaa jaa rabbi. Bishaan yakhruju min beyni sulbi wattaraa'ib jaan bakka birootti. Bakka birootti maa jaa bishaan dhiiraa ka duuda keessaa ba'uu fi ka dhalaadhaa ka qomarraa bahu jaa. Ka dhalaa san maal jennaan? Buweydaa jennaan. Khillee jechuudha. Khillee 24 qabdi. Khillee takkaa gabbu'aa jechuudha. Qilleen takkittiin sanii fi bishaan dhiiraa gizee walitti dhufan maal walitti ta'an? Ilmoo ta'an jechuudha. Amshaajiin jechuun kana makamaa kan ta'e. Xabiin kuni qillee dhalaadhatti kan makamaa ta'e. Kanarra ilma namaa uumneeya. Wanni uumneef ilma namaa kana nabtaliihi dirqama shari'aa irra keenyee mokkoruuf uumneeya. Wanni uumneef ilma namaa kana Dirqama shari'aa irra keenyee nabtaliihi mokkoruuf uumneeya. Mokkoruuf. Ajajaa fi dhoorkaa irra keenyee mokkoruuf uumneeya. Nabtaliihi mokkoruuf uumnee ilma namaa kana. Dirqama shari'aa irra kaayuuf. Ajajaa fi dhoorkaa irra keenyee mokkoruuf uumneeya. Kana. Alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum. Akkasii moksee miti. Kaayoon ilma namaa uumee maaf? Mokkoraaf. Mokkoraaf jechuudha. Faja'alnaahu ni goone ilma namaa kana. Ee mokkora kana dirqama shari'aa kana akka fudhatu. Dirqama shari'aa kana akka fudhatu ni goone. Samii'an dhagahaadha goone. Basiiran arkaadha goone. Samii'an ka aayata Qur'aanaa dhagahu goonee uumne. Basiiran ka aayatul kowniyyaa arku goonee uumne. Akkas Rabbi beekuudhaaf ka hin agarree aayata Qur'aanaa dhagahu goonee uumne. Basiiran aayatul kowniyyaa jedhanii hin jiru. Qur'aana banan kunoo samii dachii aduu fi ji'a halkanii guyyaan aayatul kowniyyaadha. Kanaas akka arku goonee uumneeya. Nama tokko dirqama shari'aa irra kaayuudhaaf maal godhuu qabda? Gurra waa itti dhageeffatu kannuu qabdaaf. Akkasuma akkasuma ija waa itti arku kannuu qabdaaf aqlii fi akka waa hubatu godhuu qabda jechuudha. Yaa nabtalii hin jenne wanni uumneef dirqama shari'aatiin mokkoruuf uumneeya. Mokkora kana nagarree baadhachuudhaaf ja'alnaahu faja'alnaahu ni goone mokkora kana akka baadhatuuf faja'alnaahu ni goone samii'an dhagayaadha goone basiiran arkaadha goone jechuudha. Namni itti gaafatama tokko fudhatu nama akkam ta'uu qaba? Nama waa hubatu, nama aqlii qabu, nama ijaan waa arku, nama gurraan dhaga'u ta'uu qaba jechuudha. Akkasuma akkasuma miti. Nabtaliihi dirqama shari'aatiin mokkoruuf isa uumne. Ajajaa fi dhorkaadhaan isa mokkoruuf uumne. Duuba mokkora kana bira akka dabruuf Mokkora kana bira akka dabruuf faja'alnaahu ni goone samii'an dhagayaadha goone. Akka aayata Qur'aanaa dhageeffatu. Aayata Qur'aanaa samii irraa ba'u akka dhageeffatu dhagayaa goone. Basiiran aayatul kooniyyaa akka arku goone ammaas. Aayatul kooniyyaa jechuun amma osuma Qur'aana kana hin qaraane akkanuma ija tanaan Rabbi qara'uu ni dandeessa. Aduu baatu tana laaltee, ji'a kana laaltee, halkanii guyyaa wal tareeffatu kana laaltee, Rabbi qara'uun ni taati moo hin taatu? Ijaan. Kanaafuu dirqama shari'aa kana fiinxa baasuudhaaf faja'alnaahu ni goone samii'an dhagayaadha goone. Gurra Qur'aana itti dhageeffatu kannineef. Basiiran arkaadha goone. Ija aayatul kowniyyaa itti qara'u kannineefiyya. Akkas jechuudha. Nama dirqama irra kaayuudhaaf nama waa hubatu, aqlii qabu, waa hubatu fiduu qabda. Akkasii moo akkasii miti? Namni osoo waan hubanne dirqama irra ni keessa? Hin keessu jechuudha. Akkas gooneeya. Mee ilaali mee ilma namaa kana akkatti uume Rabbiin. Dirqama shari'aa irra kaayuudhaaf maal godhe? Ka waa dhageeffatu, ka waa arku godhe jechuudha. Innaa hadeynaahu nuti ilma namaa kana ni ibsineef sabiila karaa qaceelaa fi karaa jallaadha ibsineef. Akkamitti? Nabiyyii ergiudhaan kitaaba buusuudhaan. Innaa nuti hadeynaahu ilma namaa kanaaf ni ibsine sabiila karaa qaceelaa fi karaa jallaa ibsineef kheyrii fi karaa kheyriitii fi karaa sharrii ibsineef nabiyyii erguu fi qur'aana buusuudhaan. Immaa shaakiran yoo amanee akkana shakkaruuf nabiyyii sanii fi quraana sanitti amanee akkana shakkaruuf wa immaa immoo hoongawee kafuuraa akka kafruuf karaa jabaa san karaa jabaa san jala deemee akka kofruufi karaa lama ibsineefiya mircaa kannineefiya mircaa kannineef amma ibaadaan dirqama moo ikhtiyaara ikhtiyaara ilmi namaa dachii tanarra wanni fideef dirqama shari'aa irra kaayuuf akkasii miti dirqama san baadhatee akka deemuuf Agartuu fi dhagayaa kanineef. Agartuu fi dhagayaa eega kanineef booda Karaa qaceelaa fi karaa jallaa ibsineef. Karaa qalqeelaa fi jallaa kana ikhtiyaara isaatiin akka deemu goone. Immaa yoo fedhe filmaata isaatiin akkana shakkaru. Wa immaa yoo fedhe filmaata isaatiin kafuura akka kafruu. Karaa jallaa deemee akka kafruu mirga guutuu kennineefi. Gartee amma? Amma maal nu hime Quraanni beektaa? Quraanni wanni nu hime zamana tokko, zamana dachiin tuni ilma namaatirraa qullaadha. Dachiin tun lafa teessu qullaadhaan nu hime. Ilmi namaa kun dhabamaa ture nu hime. Deebi'ee dhufinsa ilma namaa nu hime. Ilma namaa wanni finneefis dirqama shari'aa irra kaa'uudhaaf finnee nu hime. Dirqama kana baadhachuudhaaf ka waa hubatu gooneya, ka arku, ka dhaga'u, ka waa hubatu goone. Hubannoo isaa tan ammoo filmaataan akka hubatu goonee ammaas dirqama irraan keenya. Filmaataan shari'uma tanaahu filmaataan haa deemu yookiin filmaataan haa jallatudha mirga guutuu kan hineefiya. Amma si galee jira? Tartiibaa bara, tartiiba laaluma, tartiiba bara. Akka ayata je'uu san, akka ayata "faman shaa'a falyu'min, faman shaa'a falyakfur", akka ayata je'uu san. "Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayyana rushdu min al-ghayy." Diin keessatti dhiibbaan yoo dirqiin hin jirtu yaa. Karaan jallataa fi karaan qaceellaan addaa bahee jira. Ka ayata je'uu san. "Innaa hadeynaahu", nuti ilma namaa kanaaf ni ibsine, sabiila, karaa qaceelaa fi karaa jallaa, karaa khayriitii fi karaa sharrii ibsineef, nabiyyi erguudhaa fi kitaaba buusuudhaan ibsineef. Immaa yoo immaa immoo shaakiran amanee, nabiyyii fi kitaaba amanee akkana shakkaru. Immaa jechuun yoo jechuudha. Yoo nabiyyii fi kitaaba kanatti amanee, yoo karaa qaceellaa kana deemee, shaakiran akkana shakkaru. Wa immaa yoo karaa jallaa san deemee kafuuraa akka kafu mirga guutuu kan hineefi yaa. Dhiibbaa takka illee ittiin goonee yaa. Gartee amma kana jechuudha. Mata duree ajaa'ibaati, mata duree ajaa'ibaati miti kun amma? Mata duree ajaa'ibaa. Mata duree ajaa'ibaa jechuudha. "Innaa", nuti, "a'tadnaa", qopheessinee jira, "lil kaafiriina", warra een agarree Quraanatti kafree fi nabiyyitti kafree qopheessinee jira, salaasila, sansalata qopheessinee yaa, sansalata hin agarree ittiin ibidda keessa shorreeffamu, ibidda keessa ittiin shorreessan, sansalata kana qopheessineef. Wa aghlaalan, ammallee birbirata yoo hasbii harkaa fi ilaa mormaa itti hidhamu, kanatti ilaa asii hidhamu, hasbii yoo maal jedhaniin, birbirata yoo kaateenaa akkasimi. Wa aghlaalan, birbirata yoo hasbiidha qopheessineef, ta itti hidhamu harkarraa ilaa mormaa itti hidhamu. Ifi wa saciiraa, ibidda shidamu, maqaan isaa saciir jaamuun, ibidda kana qopheessineefiya. Innal abraara, warra toltuu dalage immoo, warra toltuu dalage lash je'ee Rabbi jala bule, isaan kun yashrabuuna, ni dhugan, jannata keessatti min ka'asin, farshoo dha dhuganiya. Kaana, ni ta'e, farshoon kun mizaajuhaa, laaqaan isiidha, ka isin irraa laaqamtu, farshoon tun ka isin irraa laaqamtu kaafuuraa, kaafuuriin talaaqamtu farshoo tana dhuganiya. Kaafuur kun biyya Hindiitii fi biyya Chaayinaarraa dhufa. Irra hedduun ni gurgurama qafiira kanatti. Kaafuur jaaniiti, urgaa foolee bareedaa qaba. Kaafuur nama gizee du'e kaafuuriin dhiqan. Kaafuur, qasila, qasilaanis ni dhiqan, kaafuuriin ni dhiqan. Qasilaan dhiquun wanni bareedaa fi xurii baasa. Qasilli xurii baasa. Qasilli namicha du'e san irraa xurii baasa akka gaaritti. Kaafuurri immoo qaama namticha nama du'ee kana ni urgeessa. Namni du'e kun qaawa hedduu qabaami. Qaawa kanarraa fooleen bahee akkan ajooyne kaafuur kanaa urgeessa. Kalammadaa kaafuur kun qaama namaa kana ni qabbaneessa. Ligidaa godha. Namichi du'e kun gidee akkan harkaan xuyxe baradoo fakkaata. Kaafuur kana akkana godha. Baradoo fakkaata. Ifii qaama namaa kana akka kalamandaariidha, akka waan wanniin afuufanii, akka waan poompiin afuufanii, akka gaaritti akka adda waxxaramu qaama namaa kana godha. Akka gaaritti qabbanaa'oodha qaamni namaa kuni ifii akka gaaritti akka waxxaramu godha. Maaltu maaliif gaariidha beektaa? Tucheen irratti hin baatu. Tucheen gizee irra baatu qaama akka dhifame kana akka waan waniidhaan afuufanii kana kana waxxarame kana tucheen irra deemuun feetu. Mixiin irra deemu balballaa wanni akka wanni kun irratti ol hin ba'uun fedhu. Ni mucucaataa ni sodaata irraa bu'a. Ammaas qabbanaawaan ligiduun kunis bineensi xixiqqaan kun shararattii fi maal jedhanii maqaa isaa? Narraa himi kaa maal jedhanii? Wanni balballaa fi maarreen kun qabbanaawaa kana hin fadhan. Qabbanaawaa akka qabbanaawaa kana hin fadhan irraa bu'an jechuudha. Kanaafuu namtichi ni turaa jechuudha. Qaamni namaa kun ligidaa godha jechuudha. Ni ligiji. Ni qabbaneessa qaama namaa kana. Hogguu san silaa immoo oowwaa ta'e qaamni namaa kun oowwee ta'e bineensi xiqqaan cufa mixii maarree cufti irra bahan jechuudha. Ifii namni gizee xiqqoo ture qaamni isaa kun ni dhodhommoqa. Gizee dhodhommaqee goda godha taa'u jechuudha wanni biroo dhufee. Tanaafi kaafuur itti godhan. Kaafuur akkan akka jabaatee waxxaramu godha. Halammadaa akka qabbanaa'u godha. Duuba amma farshoon tun kaafuur irraa laaqamuun maal jechuudha? Farshoo qabbanooytuu jechuudha. Farshoo qabbanooytuu jechuudha. Amma si galee jira. Farshoo kaafuur irraa laaqamte jechuun farshoon tun farshoo akkami? Farshoo qabbanooytuu jechuudha. Akka barodoo qabdu akkasii jechuudha. Maanaan si amma si galee jira. Farshoon tun amma kaafuuriin talaaqamte tuni waa lama qabdi. Takka foolee urgooytuu qabdi, lama qabbanooytuudha jechuudha farshoon tun. Eewas akkas jechuudha. Innal abraara warri toltuu dalagee jannata keessatti yashrabuuna ni dhugan min ka'asin farshoo kaana ni ta'e farshoon kun mizaajuhaa laaqaan siidhaa kaafuuran kaafuur irraa kan ta'e kaafuur irraa kan ta'e farshoo kaafuuriin laaqamte dhuganii jechuudha. Amma farshoon kaafuuriin laaqamte jechuun maa mee qabdi? Waa lama qabdi. Foolee bareedaa fi qabbanooytuudha jechuudha. Qabbanooytuudha. Ta'oowwituu ganaa nu himu jiraata zanjabiiliin talaa qabdi. Akkasii akkasii. Farshoo amma hogguu takka takka qabbanaa waan fadhaa jecha farshoo qabbanooytuu si kannan. Arra farshoo oowwituu hin fadhaa jettee ta zanjabiil si kannan. Ta zanjabiiliis nu himuuf jiraata. Amma gartee quraanni quraanni bar akkas si hima bara. Laal amma eena yashrabu bihaa hoona laala. Kaafuur kun laga tokko yashrabu bihaa ka irraa dhuguudha. Ibaadullaahi gabroottan Rabbii irraa dhuganii. Martee amma kaafuur kuni ifiifuu maal? Ifiifuu lagaa yaa. Laga gabroottan Rabbii irraa dhuganii. Mizaajuhaa laaqaan siidhaa kaafuuran kaafuur irraa laqamti. Eynan kun laala. Kaafuur kuni lagaa ifiifuu laga. Laga farshoodhaa. Laga tokko yashrabu ka irraa dhugu bihaa irraa dhugu ibaadullaahi gabroottan rabbii irraa dhuguu yaa. Laga farshoo jira jechuudha. Waan qiqqicaatii miti jechuudha. Yufajjiruunahaa ni burqisiisan. Mu'mintoonni warri jannata keessa jiru kana laga kana ni burqusiisan. Tafjiiraa bakka ifii fadhanitti burqisiisaniya. Kara ifii fadhan. Namtichi imma qallaa olii yoo bahee jala ol baha jechuudha. Jala ol baha. Jeetuma yaama. Akeekumatti kanna asumaayii qallaa lammadaa kana jala deema farshoon. Yoo qallaa sadaffaarra dhuguu fedhees kottu jeetuma jaa yaamaa jaluma deemaa achitti. Yoo qallaa kurnaffa dhuguu fedhees karama ifii fedhe burqisifataa jechuudha. Namni amma bishaan asii fuudhee qallaa lamadaa keessa hin geessine, tuubboodhaan sadaffaa keessa hin geessine. Garuu immoo humniti bishaan kana ol darbitu jiraachuu qaba. Maashiina yoo humna ifaadhaa ka bishaan kana fooqii kurnaffaa geessu jiraachuu qaba. Akkasii bara. Eegaa bishaan hin yaa'u. Gizee appaartaamaa appaartaamaa gizee dalagan, amma addunyaa irratti appaartaamaa jedhanii ganda tokko gizee dalagan, appaartaamaa fooqii 10, fooqii 20 gizee dalagan, ifaa fi bishaan naannoo birootti hin fidan, appaartaamaa kana hin fidan, asuma eela baasan. Maaliif jennaan, appaartaamaan kun bishaan guddaa dhafadha jechuudha. Bishaan guddaa fooqiilee jira kana ol bahu. Deebi'ee sagaraa san gizee tuubboo waatti naqan sagaraa san dhiqu. Kanaaf bishaan guddaa kana eessaa baasan? Gibbuma appaartaamaa san keessaa bishaan baasan. Ifaas gaanii guddaa takka ganda saniif kopha godhan, appaartaamaa saniif malee ifaa ganda birootiin. Maaliif? Ifii kun gandii ifaas kophaa danda'a, bishaanis ka fooqii tana guutuu ol bahu ka sagaraa san achii dhiqee gad bishaan guddaa dhiqaa bara sagaraa akkasimi asumaa baasaniif jechuudha. Garuu immoo tuubboolee tana gidaara keessatti yoo dhodhoysanii ol baasan jechuudha. Kun cufa maaliin ta'a? Humna ifaatiin. Bishaan kun ol ka'ee ol deemuudhaaf humna ifaa guddaa jiraachuu qabaa jechuudha. Ee, qilleensaan akka ol dhiibu jiraachuu qabaa jechuudha. Kun akkasii miti. Kuni laga farshoo kana mu'minni yufajjiruunahaa ni burqisiisaniya. Eessa? Tafjiiraa haruma ifii fadhe san burqisiinsa burqisiisaaya. Kara ifii fadhe san. Kara ifii fadhe san. Yoo qallaa lammadaa fedhees qallaa lamadaa irratti akka burqu godha. Ashaarumatti kanna. Ashaarumatti kanna. Ee, tuma ashaarumatti kanna. Yoo tuubboo san qabeetuma qabee mataa qabee akka ol baatu godha. Lamada irrattis, sadaffa irrattis karuma ifii fadhe farshoo tana oofata jechuudha. Qallaa lamadaa fadhus, qallaa sadaffaa feesus, tuubboo tana numa yaama, kottuma ja'an, akeekumatti kannaan kottu achi wal agarraama ja'anii jaluma deema. Tuubboon tun jaluma deemti jechuudha. Namtichi jaluma deemti. Muuminticha kana jaluma deemti jechuudha. Ka bishaanii fadhus, ka aannanii fadhus, ka farshoo fadhus, qallaa lammadaa, qallaa sadee tafjiiraa kara ifii fadhe burqisiifataa jee. Masii gala jira. Yufajjiruuna hani burqisiifatan. Eessatti tafjiiraa? Karuma ifiin fadhan burqisiifataniya. Qallaa lammadaa fadhus, qallaa sadaffaarra fudhus, humna tirikaa elektirikatti naqi maarreen arra ifaan hin jiruti bishaan ol hin bahu, arra sagaraan akka jirutti ni ajooyti, bishaan eessaa finnee itti neeynaan hin jiru jechuudha. Akkasitti dhuganiyaa farshoo tana. Gartee amma akkasitti dhugan yuufuuna binnazri. Abraaroonni kun inni abraara jee miti, warri toltuu dalage, warri toltuu dalagu kun warra addunyaarra gaafa jiru yuufuuna binnazri qodhaa guutuu turaniyaa, warra qodhaa guutuu ture. Waa warra hajjii ni goona jee yoo firra kaaye hajjii san godhu, sadaqaa hangana nyaachifna jaanii yoo firra kaayan sadaqaa san, waan niyatee rabbi jecha firra kaaye san warra guutu jechuudha. Nazri jechuun akkana jechuudha. Nazri jechuun jimmata dhufu kana hoolaa 10n rabbi jecha qala. Gizee jee jimmanni gizee dhufe hoolaa 10 qala jechuun. Barana hanganaa sadaqadha. Salaata hangana rabbi jecha salaatuun irratti haa jiraatu. Jee firra kaaye dhufee salaata. I'tikaafa guyyaa 10 masgida firra kaaye masgida guyyaa 10 i'tikaafa seena jechuudha. Gartee amma warra waan firra kaaye guutu jechuudha. Abraaroonni kun. Abraaroota jechuudha eenyummaa? Yuufuuna warra nagarree guutu binnazri qodhaa firra kaaye san guutu. Wayakaafuuna warra sodaatu. Yooman guyyaa kaana tahe sharruhu hamtuunsaa mustaxiiraa waa cufa wal geessu, hamtuunsaa waa cufa wal geessu san warra guyyaa san sodaatu yaa guyyaa hamtuunsaa waa cufa wal geessu, hatta ijoolleen xixiqqoolleen jalaan ba'an. Ijoollee xixiqqoollee keessa arrooytu hin jenne akkas jee bara. Guyyaa hamtuun isaa mustaxiiraa waa cufa wal geessu. Guyyaa san sodaatanii yaa. Guyyaa san sodaatan. Yakaafu yakaafuuna ni sodaatan. Uummanni qodhaa guutu kun yooman guyyaa kaana ta'e sharruhu hamtuun isaa mustaxiiraa waa cufa wal geessu. Hamtuun isaa nam tokko jalaan baane. Yoo rahmatuma rabbii ta'e malee guyyaa hamtuun isaa waa cufa wal geessu. Hattaa bar ijoolleen illee inni arrooyte hin jenne ijoolleen xixiqqoollee ni arrooyte jee bar. Ammallee laal abraaroonni kun eenyu ni beekta? Warri amma jannata kana seenee farshoo san dhugu san eenyu ni beekta? Warra gaafa addunyaarra jiru wayuximuuna xaama nyaata nyaachisan. Nyaata nyaachisan. Alaa hubbihii ifiifuu nyaata san osoo jaalatanii irraa if qabanii hiyyeessa nyaachisan. Ofiifuu osoo itti haajamanii ofiifuu nyaata san osoo itti haajamanii nyaata xibsii kitfoo waan ifii namni lubbuun namaa feetu hin jiru. Re'ee amma qalattee harka nyaachuu nama feetu harka ifiitu san miskiinaa gidee kan cinaacha hin mi'aawu cinaachi cinaacha ifii qalatte san miskiinaaf haa kanu warra waan ifii jaalatu san namaa kanu gartee moo yuxi'imuuna ni nyaachisan laal abraaroonni kun xa'aama nyaata nyaachisan alaa hubbihii ifiifuu nyaata san osoo jaalataniiti irraa if qabanii miskiinan hiyyeessa nyaachisan wayatiiman yatiima ijoollee abbaan qabne nyaachisan wa asiiraa booji'amaa nyaachisaniya booji'amaa nyaachisan kam ka ifiifuu itti haajaman san nyaachisan wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim khasaas ifii irraa agabanii nama nyaachisanii ofiifuu osoo beela jiranii wa yusiruuna ala anfusihim ifii irraa agabaniiti nama biroo nyaachisa walaw kaana bihim khasaas ofiifuu osoo beeltitti jirtu waan ifii jaalatan san dabarsanii irraa agabanii namaa kannan sadaqaarraa nabiin tamtuu cufa caala jennaan juudul muqilli je xiqqoo irraa agabanii namaa kannan je juudu muqilli je waan xiqqoo ifiifuu hanguma xiqqaa sanuu ifii irraa agabdee namaa kannu jechuudha. Gartee immoo warra kana jedha fiinxee sadaqaa kana tan jechuudha. Fiinxee nyaachisuudha. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله وملائكته ورسله واليوم الآخر ما جي وآتى المال على حبه جعور كذ جعور gartee ويطعمون الطعام nyaata nyaachisan على حبه osoo ofiifuu nyaata san jaalatanii osoo dharraasaa qabanii osoo hawwii nyaachuudhaa qabanii irraa if qabanii miskiinan hiyyeessa nyaachisan ويتيما ijoollee abbaan qabne yatiima nyaachisan وأسيرا booji'amaa nyaachisan yoo warra mana hidhaa jiru أسيرا jechuun warra mana hidhaa jiru nyaachisaniyaa إنما نطعمكم jaaniif keessatti ilaal afaanii ol hin baafne rabbii hime malee niyyaa isaanii niyyaa isaanii rabbii hime malee isaan hin jenne afaaniin hin jenne akki jaan niyyaan isaanii kana itti ilaal gidee nyaachisan san agabanii gidee nyaachisan san niyyaan isaanii akkanatti إنما نطعمكم wanni isin nyaachifnuuf لوجه الله fuula rabbii barbaadaaya لا نريد منكم isinirraa hin barbaannu جزاء galata galata nuu kafaluu isinirraa hin barbaannu harka akka nurraa nuu deebistan harka akka nuu deebistan isinirraa hin barbaannu galata isinirraa hin barbaannu ولا شكورا faaruullee isinirraa hin barbaannu yaa faaruu faaruu شكرا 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 illee isinirra hin fakkaannu du'aa illee akka nuu gootan hin feenuwa rabbi amma itti kanitee rabbi si haa kanu akkana si godhu jettee jala qabattaami warra kanallee hin feenu hin feenu du'aa illee nuun godhin anallee haaji jettee nan faarsin haajii keenya kanallee hin feenu maal du'aa illee hin feenu yaa eenyu feenu. Kana niyyaa isaanii hime bar Rabbi. Isaan hin jennee bar. Isaan hin jenne amma. Waan isaan qomaa qaban san Rabbi hime akkam. Kana jee. Innamaa nuxi'imukum wani nuti isin nyaachifnuuf liwajhillaahi fuula Rabbiitii jechaa fuula Rabbii barbaadu. Laa nuriidu minkum isin irraa hin feenu jazaa'an galata galata kaa kannitee fuudhu hin jiru kannitee fuudhu yookiin guyyaa tokko sitti haajamu hin jiru galata isin irraa hin feenuu galata isin irraa hin feenu harka akka nu deebistan walaa shukuuraa ammallee faaruu faaruullee isin irraa hin feenu yaa faaruu shukran shukran akka nuun jettan shukran akka nuun jettanillee hin feenu yaa shukran jettanii shukran jedhanii nama faarsu hin jiru haajii keenya galatoon rabbi si haa milkeessu haajii teenya makiinaa makiinaa gubba si haa kan haajii keenya dukkaana kana maarree si haa godhu jedhanii san shukranii san isinirra hin feenuu yaa khalaas rabbi jecha kanine inni san ni harkaa waqa warra akkana jiru yaa ummanni san abraaroonni kun warri kaafuur dhugu san warri kaafuur dhugu san garteemma duuba maaliif nuu kannitan innaa nakhaafuu nuti ni sodaanna kun olaal wanni kannineef takka fuula rabbi barbaada kalammadaa innaa nakhaafuu nuti ni sodaanna min rabbinaa goytaa keenyarraa sodaanna Yooman guyyaa abuusan fuulli namaa namni kee guyyaa fuula keessa guyyaa namni fuula keessa guuru san nama kana waliin oodee dhaabbatu san kana kana waliin oodee guyyaa namni kana fuula guuree dhaabbatu san guyyaa san sodaannaa yaa. Namuu fuula guuree dhaabbatu. Abuusan jechuun guyyaa namni akkana fuula guuree dhaabbatu. Waliin oodee kun kanan dubbisu kun kanan dubbisu namuu fuula guuree. Yoomuma kana qabaa fidaa. Yooma as duuba qacam na godhanii kana fuula guuree dhaabbatu. Guyyaa san sodaannaa yaa. Qamxariiraa guyyaa akkaan jabaa san sodaannaa yaa. Guyyaa jaba akkaan jabaa san rabbii akka najaa nu baasu sodaannaa yaa. Innaa nuti nakhaafu ni sodaanna min rabbinaa gooytaa keenya irraa sodaanna yooman guyyaa abuusan namni fuula guuree dhaabbatu guyyaa namni fuula guuree dhaabbatu kana waliin oodee kana tuqan yoom qaba gurbaa san qaba fidaa jedhanii guyyaa san qamxariiraa guyyaa akkaan jabaa sanii rabbi akka nun qabne sodaannaa yaa garteema guyyaa namni fuula guuree dhaabbatu san guyyaa akkaan qamxariiraa jabaa san guyyaa san rabbi akka nun qabne sodaannaa yaa guyyaa san rabbi akka nun qabne sodaannaa akkanatti sagantaa akkanaa qabaachuu turaniya duba rabbi dhugaa godheeti Niyyaa isaanii san dhugaa godheeti fawaqaahumullaahu Rabbii isaan eewaleya sharra zaalikal yawm hamtuu guyyaa isaan sodaatanii san irraa eewale Rabbiin guyyaa isaan sodaatan hamtuu san irraa eewale Rabbiin jechuudha. Fawaqaahumullaahu dhugaa godheef Rabbii fawaqaahumullaahu Rabbi isaan eewale sharra zaalikal yawmi Hamtuu guyyaa saniitirraa Rabbi isaan eewaleya. Hamtuu guyyaa qiyaamaa san ni qabamna ja'anii ka sodaatan san hamtuu sanirraa eewalee najaa isaan baasee hamtuu sanii hojii akka waliin agarre godhee yaa Rabbi. Ni hin agarre hamtuu san. Walaqaahum qunnamsiise Rabbiin isaan qunnamsiise. Nadaratan gartee hin agarre ifinsa fuulaa Ifinsa fuulaa isaan qunname. Fuulli isaanii akka ifu godhe Rabbiin. Wa suruuraa gammachuu isaan qunnamsiiseera. Ifinsa fuulaatii fi gammachuu isaan qunnamsiiseera. Badhaadhina isaan qunnamsiise. Wajazaahum Rabbii galata kafaleef bimaa sabaru sababaa addunyaa irratti ciniinatanii jecha ciniinnatan. Waan lubbuun hin feene garteemi waan lubbuun hin feene irratti ciniinnatan. Qaalii Rabbii godhu irratti ciniinatan. Xaa'aa Rabbii fi ibaadaa Rabbii irratti ciniinatan. Lubbuu wayii feetii qaba. Ibaadaa Rabbii ibaadaan feetu bar lubbuun. Waan lubbuun hin feene irratti waan ciniinnatan jecha Rabbii isaan galatoomsee yaa. Galata kafaleef. Maaliin galatoomsee beektaa? Jannatan jannata isaan galatoomse. Wa hariiraa ifii uffata hariira ja'amuun isaan galatoomse Rabbiin. Wajazaahum Rabbiin jazaa isaanii ni kafaleef. Galata isaanii kafaleef. Bimaa sabaru waan obsanii jecha qaalii Rabbii irratti obsanii jecha waan lubbuun hin feene irratti addunyaa obsanii jecha galata isaanii kafale Rabbiin jannatan jannata kafaleef. Wa hariiraa uffata hariira ja'amu. Kanaan isaan galatoomsee Rabbi. Muttaki'ina irkatoodha isaan fiihaa jannata keessatti alal araa'iki sireelee agoobara qabdu. Tanarratti irkatoodha sireelee agoobara qabdu jechuun sireelee agoobara qabdu. Ammaa mannaafashaa addunyaarraa kamtu bareeda meeta? Mannaafashaa agoobaratti godhanii jira amma mannaafashuma kana keessa bakka agoobara qabdu jira akkana. Siree sii tolchaniitis waan akka madabaa godhanii asii waatti hidhan waan akka girdootti hidhan jechuudha. Siif yaatii mana keetii achuma keessa teessanii haasoytan jechuudha. Warrichi taa'ee cimmaaqii dhugu san sin arku. Mannaafashaan ammaa kun bar ka walitti gallakkifamaa kanaa bar. Akkasii warri ni jira amma namni girdoo fudha. Amma hoteelaa bar jaarsaa jaartiin bakka itti nyaatan kopha jira bar. Jaartiin tee niqaama irraa ol fuutee nyaattiim akkasii fuulli isiin akkan arkamne bakka girdoo qabu siin fadhaa yoo ta'e amma hoteelaa jira hoteela girdoo qabu si naqanii siifi jaartiin tee qofa girdoo gaddeeffattee nyaatti dubra kee geessita dubri keetiis niqaama ofirraa ol fuudhee nyaata namuu sin arku akkasii satiriidhaa beeki girdoo jira mannaafashaa amma girdoo qabu jira. Bakka girdoo dhaqu san dheexee taphatta warra keetii wajjin. Warri achii cimmaaqii dhugee akka fedhee ta'u san as isin arku jechuudha. Waan fidaniis asuma jalaa cimmaaqii sigga kannan jechuudha. Hin bareedu manaa fayyana keessa asitti numa bareedaa bara. Akkasimi nama xiqqoo kabajaa qabuuf. Isaan jarri kun immoo muttaki'ina irkatoodha. Alal araa'iki siree fiihaa muttaki'ina irkatoodha. Fiihaa jannata keessatti alal araa'iki sireelee agoobara qabdu. Agoobara qabdu. Beektanii agoobara? Namni isin arku. Ati immoo siree san keessatti waan feete taphachuu dandeessa. Warra keetii hojii taatu taphatta. Sireelee akkanaa irratti irkatoodha yaa. Laa yeroo nan arkan fiihaa jannata keessatti shamsan nagarree oowwa aduudhaa kan nama gubu hin arkan. Oowwa aduudhaa kan nama gubu hin arkan. Walaa zamhariiraa ammallee qabbana qorraa qabbana qorraa ligidduu saniis hin arkaniyaa. Duuba qilleensi jannataa akkami? Giddu galaa yaa qilleensi. Qilleensi jannataa oowwa aduutis hin qabu. Qabbana ligidduu akkasiin nama qirqirsitu. Ta shurraabaa fi maarree itti kaayanii afaan kana cufa cufan san. Qabbana biyya faranjii nagarreessan. Ilaa asii jaakkeeta uffatte. Jaakkeeta kana jala isboonjii suyxa asiin isboonjii suyxa. Gurra kana si dhooha gurri kun isboonjitti suyxa gurra kana. Asiin akka fiddee koofiyyaa isaa koofiyyaa jaakkeeta asiin gad fiddee isboonjii jala suyxa. Akkasii bara. Harka kana gwaantii osoo ittiin kaayin isboonjii itti keessa dura. Akkasii bara. Miila kana akkas. Mana dhakaarraa yoo ijaarratte hiduuta. Mootummaan mukarraa ijaaraa jee mana mukaan mukaan ijaaran. Noorweey biyya Noorweeyitti aantu biyya san amma manni dhakaa tokko hin jiru kabulkeetaa hin jiru mukaan mukaan ijaarta mana. Maaliif jennaan qabbana biyya saniiti jecha mana mukaan ijaarta. Mukaan ijaarta mana. Galgaluu wahii bittaa dukkaanarraa waan ultu mana kana ultu. bitta. Ka manni mukaan jaaran deebitee waan mana kana ultuu jira. Akkasii wajjin immoo jaakkeenni kee asitti hiitee jirta. Kaan asin hasheeydee jirta. Hanguma afaan xiqqotti dubbattu afaan kana gee dubbattu akkana aarri si keessaa ba'a. Aarri. Tanumaaf baarii dhumtanii Tanumaaf baaritti hin dhumne dooniin meeqa lammi jennata lammi jennata. Biyyaa jira barahaa ammaas oowwasaa laal asii ka'ee hamsiina jennaan nuti ni beekna oowwa fuula kana fuula kana sila. Ka asii dhufu gubbaa dhufu oowwa Ka dachii kana keessa oowwe. Oowwa lamaa oowwa. Ka akkana dhufu kun samiis oowwa. Ka dachii keessa oowwa lachuu oowwa. Akkasii oowwa kana keessa deemta. Bara addunyaa waa meeqa jira. Ka kana daranii gaa barodoodha ka biroo. Ka barodoo siinii mudhiise. Barodoo siinii mine barmaan. Qabbana hamtuu fi oowwuma hamaan siin hin jiru amma addunyaarra. Kan inni jeessin immoo biyya dhakaarraa mana hin jaaranne jira bara biyya nama siimu tana fa'a. Noorweey maarree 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 abaluu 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 kan bulukeenni haraam biyya sanitti. Dhakaa sibiilaatiin mana ijaarrachuun haraam. Dhakaa sibiilaa. Ati amma dhakaa sibiilaatii fi bulukeeta barbaannaami achitti haraam. Akkatti namni bulukeeta ilaalu hin jiru. Simintoo fi minaamin haraam nu isaa. Simintoo anis qaalooyte tun achitti haraam. Yookaan qabbanaa si ajjeesa mana bulukeetaa yoo ijaarratte hin duuta. Laa jannata laa laa yeroona fiihaa shamsan laa zamhariir. Ah yaa obboleessoo. Gartee amma laa yeroona hin arkan fiihaa jannata keessatti shamsan oowwa aduudhaan arkan. Aduunis hin jirtu. Aduunis hin jirtu oowwasiitiis hin arkan. Walaa zamhariira qorraa qabbana qorraa sanis hin arkaniya. Ligidduu qabbana ligidduu dadarii fi qullubbii fi ala laa hawla walaa asii waraabeessa cufa ajjeeste hin agarre biyya teenyatti jimaa cufa goggoysiti. Hin arkaniya. Wadaaniyatan isaanii gad dhihoodha. Aleehim isaan irratti gad dhihoodha. Zilaaluhaa Gaaddisni isiidhaa isaanitti gad dhiyoodha yaa. Mukkeen jannataa kun gaaddisni isii isaan kana gad dhiyoodha. Gaaddisni isaanii gad dhiyoodha. Wazullilat ni laaffifamteeya quxuufuhaa midhaan achirra jiru murachuun ni laaffifame tazliilaa laaffisinsa laaffifameeya. Laalama gizee ati akkana ciiftu gaaddisni jannataa kun akkana si jala ciisa. Dameen si jala ciisa. Hogguu ati qeessa xiqqoo ol jette si jala ol ja'a. Hogguu ati ol kaate si jala ol ka'a dameen kun. Wazulilat ni laaffifamte quxuufuhaa midhaan achirra jiru murachuun ni laaffifame tazliilaa laafiinsa laaffifame ciisteetis murachuu dandeessa si jala gajjaa gizee ati ciifte. Akka ol diriirtee gizee teessus si jala ol ja'a murachuu dandeessa. Ol kaatus si jala ol kaa'a murachuu dandeessa jechuudha. Garteemma? Gaaddisni siidhaa sit dhihoo miti. Gobeensa suyxee uleetti suyxee dhakaa darbitee booda dhakuma keessanuu jalaa fiigummaas dhakuma kee jala fiiguu adeeroo adeeroo honnaa muri jechuu nama dheeraa tokko barbaaddee yookaan asirra na kaayyadhu ni muradhaan hin jirtu. Gaaddisni siidhaa wadaaniyatan aleehim isaanitti gad dhiyoodha. Zilaaluhaa gaaddisni siidhaa isaanii gad dhiyoodha. Muumintootatti warra jannataa jiru kanatti gaaddisni gad dhiyoodha. Mukni siidhaa itti gad dhiyoo jira. Itti gad dhiyoo jira. Nama yaammachuun hin jiru. Abaluu irra naa ol ba'e jechuun hin jiru. Wazulilat ni laaffifamte quxuufuhaa midhaan achirra jiru murachuun firiilee oomisha achirra jiru murachuun ni laaffifameeya tazliilaa laaffifinsa laaffifamee jechuudha laafinsa akkam jennaan yoo ati gajjattees si jala gajjaa oomishni kun yoo ati ciifte si jala gaccise ciistee si murachuu dandeessa yoo ati ol jette si jala ol ja'a teessee murachuu dandeessa yoo ati ol kaate si hojii ol ka'a Bakka ati irraa muratte san ta biroo biqila. Amma firii muratteemi ta biroo hogguus biqilte jechuudha. Oomishni muka jannata irra jiru kun oomisha akka addunyaa kanaa miti. Ka addunyaa kun amma kaatee madaabaraa diddam yoo irraa guurte Mandariinni mukni isaa qullaa ta'ani? Qullaan ta'u? Qullaa ta'a kaa. Kun immoo yoo irraa guurte harree 10 yoo irraa guurte achirraas hoggusuma biqila jechuudha. Bakka irraa muratte biqile jechuudha. Akka oomisha addunyaatii miti. Mukni qullaan hafu. Wayuxaafu aleehim dabalataan ammas dabalataan isaanirra naannawa khaadimni khaadimni yoo Hin agarre khaadimni maal jedhaniin warri tajaajila namaa kannu isaanirra naannawa. Bi'aaniyatiin weelkaa min fiddatin meetarraa ta'e kanaan irra naannawa. Min fiddatin. Bakka birootti wayuxaafu alayhim bisihaafin min zahabin jedha. Bakka biroo saa weelkaa dahabaa jedha. Akkasimi asitti maal jedhe bi'aaniyatin weelkaa meetaa jedhe. Aayini lamaan isa waliin dhabu? Ee waliin dhabu. Hogguu takka ka meetaatiin si fidan. Hogguu takka immoo ka dahabaatiin si fidan jechuudha. Saanaan duraa dahaba yoo ta'e saanaan lammataa maal? Meetaan jechuudha. Meetaas ni qabda, dahabaas ni qabda jechuudha. Akkas jechuudha. Wayuxaafu alayhim isaanirra naannawan Khaadimtoonni jannataa, warri jannata keessa nama tajaajilu, bi'aaniyatin weelkaa min fiddatin meetarraa ta'e kanaan irra naannawa. Wa akwaabin ammallee qalaasen kaanat taate qawaariira qaruurarraa taate. Kubbaayyaalee maalirraa ta'e? Kubbaayyaalee qaruuraarraa kan ta'e. Qawaariira gartee amma wa akwaabin kubbaayyaalee kaanat taate qawaariira qaruuraa yoo gizaazaa irraa kan taate kubbaayyaan san maali ka gizaazaa irraa ta'e qawaariira gizaazaan sun Gizaazaan sun maalirraa tolfamti? Min fiddati meetarraati tolfamti. Hin jiru beektii addunyaarra. Hin jirtu gizaazaan meetarraan tolfamtu addunyaarra hin jiru. Kun hin jiru dura waan hin jirre. Qawaariira gizaazaan sun min fiddatin meetarraa kan taate. Qaddaruuhaa ni likkeessaniya. Waan namaa fidan kana ni likkeessan taqdiiraa likkeensa likkeessaniya hanga namaa gahutti osoo namtichi nyaatu san nyaatee lafatti hin dhiifnetti akka nyaatee lafatti hin dhiifnetti akka nyaatee ah Aboo na xiqqaate hin jennetti. Hangam hanguma inni itti haajamu likkeeysanii fidaniya. Qaddaruu haani likkeeysan taqdiiraa likkeensa likkeeysaniya. Kana jechuun kan agarree namni waan nyaatu san nyaatee lafatti hin dhiifne. Yoo irraa xiqqaatee saanaan arraabne ah mee naa ijaa hin jiru allaqe bakka akka osoo hin jennetti itti xiqqaatee osoo hin agarre itti xiqqaatee dhume osoo hin jenneenitti irra heddummaatee osoo lafa hin dhiifnetti qaddaruu haani likkeessan taqdiiraa likkeensa likkeessanii hanga inni itti haajamu san hangas fidaniif jechuudha. Gartee amma amma bara addunyaa irratti bara guddaa takka takka wanni takka takka bara nyaattee lafa dhiiftaa bara akkasiin wanni takka takka immoo aboo dhumtee faa siin jaan akkasii miti kun qaddaruu waan likkeessan taqdiiraan likkeessa likkeessan osoo sirraan irrannetti osoo sirra hin addummaannetti jechuudha. Warri astanaagaajiin kun warri waa sii dhiheessu kun akkana sii fida. Akka sirraan hanqannetti akka sirra hin dabarretti jechuudha. Beeki gaa amma waa meeqa asoo jirra amma? Laal gaa amma gizee nyaatan kana nyaataa asoo jirra dhugaatii asoo jirra imma beeki inna rajula yu'taa fil jannati quwwata mi'ata rajul gurbaan jannata keessatti gurbaan tokko humna nama dhibbaa qaba jechuudha. Hogguu san humna nama dhibbaa yoo qabaate mee qaba fedhii nama dhibbaa qaba jechuudha. Gurbaan tokkichaan gizee nyaatu waan namni dhibbi dhiirti dhibbi addunyaarra nyaattu kan kophaa isaa nyaataa jechuudha. Boo dhiirummaan sanumaa bara. Dhiirummaa teenya ta laaffisoodhaan guddanne tana laqaci laqac jennee deemnu tana. Maqumaaf dhiirummaa jenna malee bara amma laaffisoo warri Arabaa san wallaahi jaarsuma guddaa ganda Arabaa saniitu jaarsa amma 90 kanaatu Akka kiyyaa kan akka laqaaqa akkam. Maal jennaan za'aa jaa gizee nyaatu tuffaa lama nyaata. Burtukaana abba lama nyaata ruuza kana lukkuu san irratti. Hangana gaa dullachi biyya sanii. Dullacha ganda sanii arabaa san laaleetiin an biratti if laalee yaa obboleessoo. Yoo wal qabne dhukkee narraa kaasa wallahi. Illee namni hanguma qoonqoo qaba. Anuu dur gaafaan biyya tana dhufu warri biyya keenyaa kun qaqallaa kana gizeen dhufu. Anummaan agartee kun wayyaa beektee gaafaan dhufu sana. Dhugaa wayyaa bara. Dheeraa tokkoon ture gaafa san diimaan ture san mata. Gizeen dhufu qaqallaa uummanni biyya keenyaa kun. Sub uummanni biyya keenyaa dhukkubaa qabeen jedhe. Boodaanis Buukkoo ta'eetumaan isaanii wajjin kunoo gaa waluma qixa ta'anii yeroo. Kara ganda arabaa kana yoo dheeyte manguddoon cufaan kana geggeessi hoo. Akkas. Nama naannuma jiru fakkaata irraa dhiisi obboleessa. Laa galtee amma akkasii namni tokko humna nama dhibbaa qaba. Hogguu nyaatu fedhii nama dhibbaatiin nyaata jechuudha. Nyaattus achuma nyaattaa. Achuma nyaattaa irraa asuma achuma lulluqattaa. Kana maal kana bar du'uma akkuma hin duuneef godhu jirraa bar nuti. Akkuma hin duune kaa lubbuma tana itti wanni godhudha. Achuma nyaanna boo rabbi jee yaa rabbi nu nyaachisi laal. Wayusqoowna kuun ammaas fidee gaa. Abraarotaa beeka uummata abraarotaati. Wayusqoowna ni obaafaman. Fiihaa jannata keessatti ka'asan farshoo kaana taate farshoon san mizaajuhaa laaqaan siidhaa zanjabiila zanjabiil irraa taate ta zanjabiil irraa laaqamte san obaafamanii maas san obaaf san nagare haadimni kun obaasa. Amma tuni maal? Farshoo oowwituu jechuudha amma waan. Kaafuuraa san maal? Farshoo qabbanooytuu jechuudha. Kun immoo zanjabiila. Garuu jaan zanjabiilli jannataa kun jaan wanni hin qabu jaan. Zanjabiilli keenya kun bar wanni ta'u qaba bar. Wanni tokko qaba. Gubaa tokko si gubaa bar. Si gubaa amma qalaasa lama malee dhuguu hin dandeessu. Akkasiimi? Kun gubaa san hin qabu jaan. Ni oowwa malee gubaa nagarre zanjabiilee keenya kun qofa. Ma zanjabiilee keenya kana bar qalaasa lama dhuguu hin dandeessu bar si gubaa bar. Akkasiimi? Kun gubaa san hin qabu jaan. Garuu immoo amma farshoon tun maal oowwitu jechuun sun. Takaafur immoo qabbanoo jechuudha. Wayusqoowna ni obaafaman fiihaa achi keessatti ka'asan farshoo kaana ta'e mizaajuhaa laaqaan siidhaa zanjabiila zanjabiila irraa laaqamti. Farshoo tana dhuganii oowwituu jechuudha. Zanjabiil kun ifiifuu eyna lagaaya. Ifiifuu laga. Laga farshooti. Garteemma? Fiihaa jannata keessa jiru yaa laga farshoodhaa ka jannata keessa jiru. Tusammaa ni moggaafamti layni kun maqaan siidhaa salsabiilaa salsabiilaa jedhamee illee moggaafama. Salsabiilaa jechuun maal jechuudha? Farshoo naman huune liqimfamtu jechuudha. Ta maali? Hadhaa zanjabiil san hin qabne jechuudha. Salsabiilaa jechuun kun ta laaftuun liqimfamtu jechuudha. Amma si galee jira? Illee leeyni zanjabiil kun maqaan isaatu maal? Salsabiila jechuun laaftutti kan naman huune jechuudha. Farshoo naman huune jechuudha. Akkana jechuun hadhaa zanjabiil san hin qabu jechuudha. Zanjabiiluma ammoo hin qabu jechuudha. Akkasiin nama gubee mataan si ba'u funyaaniin tifsi godhu san ka zanjabiili san hin qabu jechuudha. Hin qabu jechuudha. Salsabiila inni. Salsabiila deema kan liqimfamu jechuudha. Kan liqimfamu. Tusammaa leeyni zanjabiilu kun ni moggaafama. Maal moggaafama? Salsabiila laga farshoon isaa laafaadha. Farshoon isaa liqimfamaadha ja'amee moggaafama jechuudha. Ammallee hin finne akkam? Ammallee hin finne. Wayaxuufu alayhim isaanirra naannawa. Khidmaadhaaf, tajaajilaaf wildaanuun joolleen xixiqqoon takka. Ijoolleen xixiqqoo Rabbiin jannatuma keessa uuma ijoollee tana. Haadhan qabdu ijoolleen tun abbaan qabdu. Rabbumaatu uume jannata keessatti akkuma horal eynii haadha abbaa qabdi immoo horal eyniin uumte san akkasuma uuma Rabbii ijoollee tana. Maaliif? Khalaas warra keessummaa simatu warra mu'mintoota simateetuma tajaajilu. Ummata kana ummanni kun. Wayaxuufu alayhim isaanirra naannawa. Khidmaadhaaf, tajaajilaadhaaf, wildaanun ijoolleen xixiqqoon mukhalladuuna ijoollummaa san irratti zalaalam tahan. Ijoollummaa san irratti zalaalam tahan. Ka umrii isaanii hin guddanne jechuudha. Ijoollummaa sanitti zalaalam tahan. Tanaatu tajaajilaaf irra naannawaa yaa. Lalamma ati immoo hoteela tokko gizee dheeyte namtichi dhufee maal feete sin jiru kun yoo arrii qabaate si ulfaata xiqqashu. Deemi biddeena fidi biddeena fide deem faantaa fidi fidee dhufe akaakuu kee fakkaata gizee kan laaltu. Taraa sadaffaan qaanfattu. Bara maallaquma keeti. Inni illee hin dalagu jira bara. Garuu immoo jaarsa kana oggu shan ergachuun xiqqoo soofti amtaa. Deemee soofti fida. Shukkaa amtaa. Shukkaa fida. Gizee ilaaltu nama guddaa ni harkifata. Abbaa kee fakkaata. Sitti hin ulfaatu. Laakiin ka dhufee minti falligaala isin jiru kun yoo sirra xiqqaate yoo. Sirra xiqqaate yoo. Laafa moo laafa miti? Ijoollee godhe Rabbiin nama xixiqqaa ati nagarree ergachuufillee sitti hin ulfaanne. Nama deem amxaa yoo illee nagarree qalbiin ta'e sitti hin ulfaanne. Narra xiqqaadhaa naa dhaqu soggu dhibbanii dhaqa jettu kana kana godhe Rabbiin dura achitti. Taakka jii. Kalammadaa Izaa ra'eytahum hogguudha agarte ijoollee tana hasibtahum ni seeta lu'lu'an faaya seetaa yaa bareedumina ijoollee tanaa bareedumina isaa ijoollee tanaa faaya feeta faaya bareedumina isaanii faayallee haa akkam mansuuraa faaya facaafamaa ta'e bakka adda addaa facaafame. Heddummina ijoollee tanaa gizee agarte. Ijoollee si kaddamtu tana heddummina isaanii gizee agarte. Bareedinni isaanii akka faaya facaafamee fakkaataa yaa. Faayini immoo asiis yoo keesse abba tokko asiis yoo keesse achiis yoo keesse achiis yoo keesse kun kana ifa kun kana ifa kun kana ifa kun kana ifa waliin naannoo kun waliin ifa jechuudha. Naannoon kun waliin akka gaarii ifaa jechuudha. Ijoollee tana heddummina isaanii fi bareedina isaanii gizee agartu faaya fakkaatti. Faayillee akkam ka facaafame. Ijoolleen tun heddummina isaanii gizee akka ilaaltu bareedinni isaanii akka faaya bakka adda addaa facaafamee ka garii garii irra ifee gariin garii irra ifee wal ibsu san fakkaatti yaa. Umriin isaanii takka garuu heddumminni isaanii kun maal fakkaata? Faaya fakkaata. Faaya illee akkam? Faaya bakka adda addaa facaafame jechuudha. Faayni gizee facaafame maal fakkaata? Kun kana ifa. Kun kana ifami. Kun kaan ifa. Kun kaan ifa. Hangi'ee waliin ifa jechuudha. Heddumminni ijoollee tanaa bareedumminni isaanii gizee bakka takka jiraatan bareeduminaa fi faaya fakkaatan jechuudha. Akkatti ibse gartee ammaas namnummaan dhufee si tajaajilu kun mee nama nama tajaajilu addunyaa irratti dhalaa tana mudhii filanii guntuta sii laalanii morma sii laalanii ilkee laalanii xiqqoo tana batta sheeppii qabdu barsi fidanii bar maallaqa sirraa buusuudhaaf. Haati maammoo guddootu yoo dhuftee bar guyyaa lama asitti deebitee nyaattu baratu. Minti holgi golle yoo si jette moo atuu itti hin deebitu. Dhiirti akka maallaqa sirraa buufte na irre waan ilkee tana qortee deemtu. Eessa qortee nan gaafatinan ilkee tolchitee jirti. Naannoon tolfamtee jirti. Uumaa siidhaa barbaadanii ganda keessaa maraxanii ganda keessaa fidan. Warra xiyyaara keessa nama astanaagatu soo garte maraxanii fidan. Warra hoteela gurguddaa kana maraxanii si fidan. Qarshii dhibbaan baasa gizee jettee gizee garte isii gizee garte lama baafte. Kun shaniin baasa jettee kudhan sirraa buufti. Ee isuma tana laaluufu xiqqoo achi teessi. Maali turte maal siif hinna sin jette. Tokko naa fi tokko ati dhugeettaan. Akkasii sirraa buusan. Mee rabbi nu malaa mee ati rabbi kana maal baree takka nama ergachuu ta'u ijoollee lama immoo nama gizee ilaaltu akkanatti bareedu nyaatu nyaataa'u akka nyaattu si godhu nama bareedaa si godhe. Alaa ya'lamu man khalaqa huwa laxiif. Ilmi namaatu akkana qoratee akkana dalage. Hoteela gurguddaa fi maarreettuu akkana dalage. Silaa rabbiin nama uume san hin beeku sila. Amma siin galle akka Rabbii dalagaa beeku ni jira moo hin jiru jechuudha. Wallahi waan ajaa'ibaati bara. Wa izaa ra'ayta gudha garte yaa obboleessoo samma achi jannata keessatti waan Rabbiin mu'mintootaaf qopheesse yoo agarte, ra'ayta numa garta yaa obboleessoo, na'iiman qananii hiriyaa hin qabne gartaa yaa qananii qananiin agarree wasafuu hin dandeenye, qananii ibsuu hin dandeenye agartaa yaa qananii akkana jettee ibsuu hin dandeenye ta akkana agarta. Ifii wa mulkan mootummaadha agarta, mootummaa Rabbiin achi keessa namaa kanu kabiiraa guddoo, mootummaa guddoodha agartaa yaa mootummaa guddoo. Kana jee nabiin hadiisa sahihaa keessatti akki jee: aqallu ahlul jannati manzilan, namni jannata keessatti darajaa irra xiqqoodhaa qabu jee, darajaa irra xiqqoodhaa namni jannata keessa qabu jee, man lahu qadra addunyaa, nama nagarree addunyaa takka qabu jee, hanga addunyaa takkaa kan nama qabu ifii wa asharatu amsaalihaa, ifii addunyaa 10 qabu. Eenyumma kun aqallu ahlul janna manzilatan jechuudha. Irra xiqqaan, irra xiqqaan warra jannataa eenyu? Nama addunyaa tanaa fi asharatu amsaala addunyaa tana 10 kanneen jechuudha. Duba namni addunyaa tanaa fi addunyaa tana 10 qabu mooti moo mootii miti? Amma kanama Itoophiyaa qofa qabu mooti moo mootii miti? Haya gizee addunyaa tana guutuu sii kannanii ifii wa asharatu amsaalihaa addunyaa tana akka fuudhan kana. Jannata keessa bar anis mootii jechuudha, atis mootii jechuudha yoo seenne, inninis mootii, inninis mootii, namu mootii jechuudha bar. Laan Rabbiin maal godhe beektaa? Rabbiin uumaan namaa tun na'iiman jeemimma qananii hin agarree wasafuu hin dandeenye agartaa yaa qananii akkana itti ibsuu hin dandeenye kaa san maali? A'adattu li'ibaadiyya saalihiina maa laa aynun ra'at walaa uzunun sami'at walaa khaxara alaa qalbii bashar. Himuu ni ta'a kun na'iman himuu hin taanin. Izaa ra'ayta hogguudha agarte yaa obboleeyso samma achi jannata keessatti waan Rabbiin mu'mintoota qopheesse, ra'ayta numa garta na'iman qananii wasafuu hin taane ta himuu hin taane agartaaya. Akkamitti jennaan himuu hin taatu. Adattu li'ibaadiya saalihiin maa laa aynun, gabroottan kiyya gaggaariin hin qopheesseefiya maa laa aynun ra'at, waan ijji takka agartee hin beeyne, walaa uzunun sami'at, waan takkaa gurri dhagee hin beeyne, walaa khaxara alaa qalbi bashar, waan qalbiin namaa takkaa hin yaadin. Qananii moo qananii moo kun wasafuu ni taati? Kun hin taatu jechuudha. Duuba Rabbii asis waa lama namaa qopheesse jennata keessa. Maal inni mee? Qananiidha tokko, qananii wasafuun hin taane. Qananii maaltu fadha jennaan qaama kana qananii fadha jaan. Mana, makiinaa, dachii, maarree kan eenyu fadha beektaa? Qaama kanaa fadha jaan qananii kana. Mootummaa immoo qalbii tanaaf fadha jaan qalbii. Mee abbaan fadhee olaal mee amma liqa wambarri ta'e gallakkisuun fadhu. Si kaasnaa asirraa yoo jaaniin akkamiin na kaaftan, akkamiin na kaaftan, duraan nan maratne lolaa bar aangoo tana bar qalbii tanaaf fadha aangoo. Akhiratti Rabbii waa lama sii kanna. Qananii qaamaatii fi aangoo jira ilmi namaa kafadhu. Ibliis bar Aadam akkamii jannataa baase ni beektaa? Wanni jannata muka kana hin nyaatin sin je'eef mukni kun yoo nyaatan aangoo namaa kannaaya. Ifii zalaalama akka jiraattu si godha hin jenneeni? Aangoo qalbii namaa kanaa jaalata. Amma namtichi Tiraam jedhaniin san maallaqa numa hin qabu. Maallaqa bar miliyooneeraa bar, uteela inni biyya irraa hin qabne hin qabu. Bakka inni maallaqa irraa hin qabne hin qabu. Garuu immoo qalbiin isaa maal fayyadame beektaa? Mootii Ameerikaa guutuu akka ta'eetiin mootii sana harkadhaa feete jechuudha qalbiin namaa. Qananii fi mootummaan adda moo adda miti? Amma siin gallee? Maallaqa dhabee Tiraampi? Inumaa maallaqa bar xiyyaarallee kafaleetiin kireeffadhaa, maallaqa keessan isin irraan barbaadu jee bar gaafa dura qabatu san. Akkas jee bar. Maallaqa xayyaara biyya biratti dhaqanillee anaa kafala jee bara. Xayyaarallee maalaa kafala jee. Damooza illee fudhadhu jee bara. Akkas jee bara. Akkas akkas. Maaliif deema duba? Angoo qofaaf deema jechuudha. Angoo maaltu fadha? Qalbiif fadha. Qananii hoo? Maaliif Rabbi adda baasee dubbate? Na'iiman wa mulkan kabiira. Lakkaas qananii qaamaa fadha, angoo eenyu fadha? Qalbii fadha jechuudha. Waan ilmi namaa fedhu guutuu jannata keessa namaa ni guutama hin guutamu. Jannata keessa namni taraa ni jira. Amma taraa ni jira. Anaa jeema rabbi jee. Taraan hin jiru namuu mootiidha jechuudha. Sanuu mootummaa hangam takka? Wa mulkan kabiiraa mootummaa guddoo jechuudha. Aqallu ahlul jannati manzilatan man lahu qadara duniyaa wa asharu amsaalihaa kana jedha. Aqallu aqallu ahli duniyaa ahli jannati manzila. Namni jannata keessatti darajaa irra xiqqoodhaa qabu man lahu qadru duniyaa nama qixa addunyaa qabu ifi wa asharatu amsaalihaa jechuudha. Haya warri firdoosaa hoo meeqa qaba yogguu sana? Akkamii himnaa hoo tana dubaa tana akkamii himna mee tana akkamii himna mee? Ka irra xiqqaadhaa addunyaa tana kudhan gizee qabu ka firdoosi seenee assaabiquun afaan hanga harkatan akkamii himnaa hoo duba himuu yoo taati? Eh? Hoo yaa obboleessi wallah ajaa'iba ajaa'iba. Aaliyahum huna fide amma aaliyahum ol aantuun siyaabu huccuu isaaniirraa ol aantuun siidha huccuu hedduu uffatan garuu ol aantuun isiidha huccuu irraa ol aantuun siidha huccuu irraa mata himuu deemani beektaa maal jedhaniin ta ol aantuun addunyaarra maal jedhaniin maal jedhaniin gaa afaan zamanaa saniin Makkii saniin. Aaliyahum gidee yaadadhin isin hima. Anuu niin beeka. Kalaaf afaan zamanaatiin niin beeka baran. Ol aantuun isaanii siyaabu ol aantuun huccuu isaanii huccuu isaanii irraa ol aantuun siidhaa sundusin sundusin. Ee haphii hariira haphiidhaa yaa hariira haphii isaatii yaa khudrun magarroo ol'aanaan huccuudha magarroodha hariira haphii kan ta'e fi khudrun magarroo kan ta'e yaa wa istabraqun ammallee hariira fufurdaa isaa Huccuun ol aanaan huccuu isaanii kanaa. Amma huccuu irraa tam hime jechuudha. Ol aanaa hime malee huccuu jila tokko uffatan jechuudha. Amma si gala jira? Huccuu hime eenaa meeqa jira? Eenaa meeqa jira? Eenaa miliyoon tokko jira jechuudha jannata keessa. Agartee mee huccuu kuma addunyaan meeqa qabdi immoo moodeela meeqa qabdi addunyaan hedduu jechuudha. Garuu immoo kana keessaa ol aanaan huccuudhaayi. Ol'aanaan huccuu isaanii hariira haphii isaa fi magariisa. Magariisni ol'aanaadha. Hariira haphii isaa magariisa. Ta akka ji wa istabraqin fufurdaa isaa. Ha? Moo istabraqiin kun sundusiin kun fufurdaa jechuusa? Fufurdaadha. Adeeroo maal jedha fufurdaadha mi? Eh? Qallaadha mi? Eh? Eh, sundusin akkumaan jedhu dura jeesan. Sundusiniin kun haphii isaati. Haphii. Hariira haphii isaa. Kudurun magarroo. Wa istabraqun fufurdaa hariiraa. Magarroo. Garteemma ol aanaan huccuudhaa kanaa yaa. Ol aanaan huccuudhaa jechuudha. Amma huccuu taan hin himne jechuudha. Amma si galee jira amma? Ol aanaa huccuudhaa hime malee huccuu taan hin himne jechuudha. Akkas jechuudha. Duba huccuun hedduma hedduu miti. Egaa duba jila kana guutuu kitaaba meeqa fixa amma huccuu huccuu jannataa haasofna yoo jee kitaaba meeqa fadhe fiifuu. Rabbi gizee waa himuu bar himuu beekaa bar rabbi. Ol aanaa si himeetuma kaan sirraa dhiisa. Ol aanaa si hime rabbiin ka irra caalu san. Aaliyahum kunoo ol aanaan siyaabu huccuu isaanii ol aanaan huccuu jorri jannataa ol aanaan isaa sundusin hahaphii hariiraa kudurun magarroo. Wa istabraqun fufurdaa hariiraa. Beeki haphiin kun ka shamizaa faa jechuudha. Fufurdaan kun akka kombortaadhaa ka jaakkeetaa jechuudha. Waan gubbaa uffatan fufurdaa jechuudha. Haphiin immoo shamiza kaanateeraa jechuudha. Hariirarraa kan ta'e. Fufurdaan immoo waan akka kombortaa gubbaan uffatan kan. Kan. Isaa bifti isaa maal fakkaata? Magarroodha. Ol aanaan huccuu isaanii kanaaya. Huccuu taanoo taan hin dubbanne ol aanuma siimee maal feeti? Waxulluu ni faayaman asaawira gumee min fiddatiin meeytarraa taatee faayamaniya gumee gumee meeytarraa taate suuraa kaaf keessatti kijo waxulluu fiihaa yuhallawna fiihaa kijo ni faayamanii jannata keessatti min asaawira gumee min zahabin ja zahabarraa taate ja achitti kaaf keessatti faaxir keessatti immoo kijo yuhallawna fiihaa min asaawira min zahabin wa lu'lu'in jaa achi keessatti zahabaa fi faayarraa tan taatee jaa asitti immoo min fiddatinii jee waliin diigu ee waliin diigu walkeetti waliin deene guyyaa garii ta meetaa uffatan guyyaa garii ta zahabaa uffatan guyyaa garii immoo ta lu'lu'aa uffatan yoo Sadeenuu bakka takka uffatan jechuudha. Lu'lu'aa fi meetaa fi daaba bakka takkatti uffatan jechuudha. Ayi addunyaa irratti duuba gumee dhiirtee wayii uffata. Addunyaa irratti hin uffatu. Sila amma addunyaa irratti faaya dhiirtii uffadhaa jee bar faayini amma addunyaa irra jiru kun dhalaaf hin geenye bar. Dhalaaf hin geenye jechuudha. Booda dhalaa hojii wal lolla amma nuti si uffadhaa nun jee dhalaa hojii wal lollaa'u. Akki ni godhe nuti dhalaadhaan daaba uffadhaa jeeti dahabni keenya eenyu ni beektaa nuti addunyaa irratti dahabni naaf ati uffannu intaluma saniin nu dahaba nuti jechuudha. Eenyu dahab dahabni keenya eenyu? Dahabni kun isummaan galgala andi quxur taatee si eeguudha. Galgala quxirii takka taatee Shiita guddaa san uffattee mataa bobottolleessee taa'uu hin qabdu. Bobottolloytee akkanumatti fafacaatee haadhamaan mattaatee shiita baxaqee takka uffattee ta'uu hin qabdu. Isin dahaba godhee himi. Dahaba uffadhu jeen himi. Isin dahaba taatee si eeguu qabdi jechuudha. Ati dahabni kee addunyaa irratti isiidha jechuudha. Akkas godhe Rabbi addunyaa irratti. Akhiratti immoo ni uffata. Abbaan Hureyraa gizee waddaatu ilaa asii waddaachuu ture. Tablugu xilyatul mu'mini haysu yablugu alwuduu kana jechuu ture. Faayini mu'minaa bakkuma wuduun isaa dhaqqabu dhaqqabaaya. Yoo ilaa asii wadda'atte ilaa asii gumee si kaayaniya. Tanaafuu an ilaa asii natti haa kaayan jee ilaa asii wadda'achuu ture abbaan Hureyraa. Kunoo gumee isaa argate. Tanaafuu jannata keessatti gumee uffachuun dhiiraafis halaalii jechuudha. Bar numan baratamini malee mar amma numan baratamin. Amma dhiira gumee hawwate uu nadhoo jettaanii numan baratamin. Asitti immoo aadaadha. Rabbiin aadaa tana akka baratamu godha jechuudha. Jannata keessatti gumee kaayyachuun faaya uffachuun aadaadha. Akkuma aadaa godha jechuudha. Amma addunyaa irratti hin baratamne akkasiimi. Nama uffatee yoo agartee amma a'uuzu billaa Muhammad Dubraa jettaan. Waxulluu ni faayaman asaawira gumeedha faayaman min fiddatin meetarraa taate. Wasaqaahum rabbuhum ni obaasa rabbiin isaanii sharaaban dhugaatii xahuura qulqulluu taate. Dhugaatii qulqulluu. Tayoo ta addunyaa tun ta addunyaa tun yoo harkaan tuttuqan ni qammanti. Ni qammanti. Yoo immoo osoo hin qammanne jettee daftee dhuydees fincaanii fi sagara taati. Najisomte moo najisomte? Asitti yoo xuxxuyxe ni qushaashoyti. Xuxxuyxe yoo xuxxuyxee ala kana xiqqoo ooltee bulte qammantee tortorti. Akkasii akkasii miti. Yoo dafteen tortorin jettee Arrabarra keessee hoo sagaraa fi fincaanit deebite najisa taate. Tunoo sharaaban xahuraa dhugaatii qulqulluu qulqulluu fincaan hin qabu sagaraa hin qabu hurkaan sirraa ba'a hurkaan isaa maal Hurkaan isaa ni urgaawa, akka miskii urgaawa. Yoo akka dhiirii dhiirii muka dhiirii jaan hin beektu? Kana dhoon buqqee dhala susuucu san baala buqqee dhala susuucu san garteemi ni urgaawa bar. Hurkaan sirraa bookan akka dhiiriidhaa urgaawa. Hogguu kan sharaabni kun sagaraa fincaan taane xahura moo xahuraa miti. Hogguu dhuyduus xahura eega dhuyde boodaas miskii ta'e sirraa baha xahura jechuudha. Wasuquu wasaqaahum ni obaasa. Rabbuhum rabbiin isaanii sharaaban dhugaatii xahuraa qulqulluudha obaasaaya. Akki ja'aniin duuba inna haazaa kun ja'aniin. Wanni amma isinii godhame kun, tajaajilli amma isinii kanname kun, kaana tahee jira lakum isiniif jazaa'an galata dalagaa keessaniiti yaa. Wanni amma isinii arkattan kun huccuu, dhugaatii, waa meeqa amma? Gumee akkasimi mootummaa qananii waan adda addaa wanni amma isinii godhame kuni kaana lakum isiniif ta'ee jira jazaa'an galata hojii teessaniiti yaa kun bilaashittii mitii waan kana tajaajila bilaashii mitii yaa galata maaliiti galata dalagaa teessaniiti kun Wakaana ta'ee jira sa'yukum dalagaan teessan taatee jirti mashkuuraa qeebalamtuu taatee yaa jaalatamtuu ha taatee akkasi kunoo dalagaa teessan itti ooltanii har'a hojii teessan caayaa itti teessanii yaa siniin ja'an ahaa kan gartee immoo illeen dalagaan argama ee dalagaan argama Ka dalagateetu waan dalagee oola? Ee, kuno laal. Inna haadhaa kuni qananiin tun qananiin amma isinii kanname kun kaana lakum isiniif tehe jazaa'an galata hujii teessaniitiya galata dalagaa keessaniitiya qananiin tun qananiin tun caayaan arra teessan tun qananiin arra qananiiteen kun galata maaliti jazaa'an galata dalagaa keessaniiti wakaana sa'yukum dalagaan keessan tahee jira mashkuuraa qeebalamaa ta'eya harka lamaan rabbi isinirraa qeebaleya asumatti haa dhaabnu hoo سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا الله استغفرك اللهم ونتوب اليك.